Barun Restless Mings Jadamu, Kataba Juliet Flavingan Katabamin, Tintala Bala Ipsejram, Yefanun Tintala Kana, Sami Chafi Barbada Ainsa Ambale Sena Tigra Tirawatame Muto, Cultural Genocide Akata S Ipsejram, Halilan Ada Amantafi Hambale Sena Ratirawatamus, Arbamin Sasera Adunya Akata S Ifom Sejram, Adunyanis Genocide Ada Hawasato Kobale Subarakuda Sagal Afutami Afur Akalakos Auropati, Ogesera Rafael Lakim Adesi Akatures Niada Tamam, Adunyanis. Era kan erga hubatte boda jarra digdami tokkofa keset serri kun yammu sarbamu argu dande sejirtim. Tintalli kunis genocide in ada irratti xiyyeeffate da guggaasan yiraawwatameef akka meeshaa itti fayyadama jechuun. Cultural genocide is a tactic of ethnic cleansing jedham. Kana jechuun immoo da guggaa aadaa amantaa fi hambaa ummata tokko irratti raawwatame akka ta'eeruun. Akka yakka da guggaasan yitti lakka'amaa jedha tintalli kun. Hikni muzeemii armaaniyaa kennus kanuma akka ta'e ni beekamam. Waggoota lamaan darban keessatti hambaalee fi aadaa Tigraay irratti. Sami Chafi Barbada in Sichiman Loltotamu to Mair Trafi Amaratin Akarawatami Nivekamam. Amas Halek in Date in Rawatama Akajurus Nivekamam. Tintalikunitabalun. Tigray Virtu Amanta Abale Sena UNESCO Tigalman. Sababa Warana Wagotalamandarban in Barbada of Isamamu Akadanda Anis Ipsejram. Hordoftoni Amanta Muslima Sadarka Adunyati Argaman Kanitimbonan. Makamadina Lama Fajaramun Kambekamu Maskirni Al Najash. Hale Salfach Sata in Halelan Itirawatamera Kanjadeyam Mutu. Halelan Kunis Wala Suhabota Nabiyu Muhammad Kulashan Kanamati Akate Esni Watamam. Masgida Kanaratijal Kabahale Labombi Ratira Watame, Dabalatanis Muera Totafi Sam Totan Samamu Akadanet in Talikun Ifom Sejram. Hambale Mandena Manta Kristana Samamani Sadarka Adunyati Gavara O Lajru Kanjaret in Talikun. Aboti Amantara Tisajechan Akamale Akara Watamet in Talikun Ifom Sejram. Halela Mandem Bernotafi University Tigray Kesatira Watame Hedu Akate Esun. Kunam Tintigray Adanch Tunal Kabate Undum Tisani Genocide. Akates ifom sejram. Ittigafatumu manjra chua kakabust intalli kun adde sejram.